Maal jaayisaa jiru? Nagumaa miti ati. Yoo yaa yoo tika. Yaa yoo maal jaayisaa jiru? Nagumaa miti ati. Yoo Fayyaa yoo qabdaa. Nagaan qaba wallaan biyya kam nagama qabdaa too. Yaa yoo qabsa yaa haadha. Umaan jenne ummaayyee umaa rabbi jee tuutu dhufe malee namni isaan umaa waan godhuu hin danda'ani. Yoo nyaata yeroo sirraa kuta yoo rabbii taatellee wallaahi billaahi ati kutta yaa abbaa yaa haadha tiyya wallaahi billaahi dhugaa sirraa beeku ta'a yoo tiyya rabbi noo bitu. Lakki ummaayyaa gama isaaniitiin gaata beektee isaan dhaammadhu jaanii gama ilma namaatiin. Yaa ummaa tiyya kabadaasaa baase si'aa baase yaa haadha tiyya. Maali maal taate ummi ijoolleen tee maal taate kami nagama qabdii misla. Yaa yoo tiyya nagama qabanii na fudhanii itti ol jaaranii diriirsanii lafa kaanii. Akkiin jee ati yoonii fi liqii takka namarraa liqeeffatte liqii sirraa qabu san liqii san naafannii yoo siin jedhu horkochuu ni taati. Hin taatu. Hin taatuumi. Akkasii atis kaa jabaadhuuti anis rabbuma na uume santuutu lubbuu tiyya naa fidii jee narraa fudhachuu deema. Akkasiiti ammaan tana dhadhaammadhaa jaaniiti har'aan tana dhufanii waraqaa na fidanii. Akkasitti boru ganama sa'a lamarratti naan jaani. 12 hanga sa'a 2 akkasitti sa'a tana lamaan jidduutti beeytee. Wanni rabbiin jee beeytee wanni hin oolamtu beeytee gaa atis ta'e anis ta'e ani ammoo ati akka ummaa xiyyaa taatee gaa wannan ta'iniiti. Yaa abbaa hedduun akka ummaan taate yaa abbaa walumaa rabbiin nama fudhatu. Lakkii waliin nu fudhachuu miti abbaa akkasii miti dhagaye. Ati jettuus yoo rabbiin jee malee wanni taatu hin jirtuuti beeytee rabbumaatu kaane ilma keessan kana isin dura oofe. Malee waan biraatii miti wanni takka wanni irraa wanni rabbiin jee oolchuu hin danda'anii beek. Yaa abbaa jiru mee akka umma kajaan taate Wanni taatu abbaa kiyya numa sabbarta malee wanni biraa wanni takka wanni taatu hin jirtu sabbartee dhuma rabbi irratti saababta innaa ni beekta ijoollee teenyarraas guddoon suma. Wallaahi waa takka waan yaaddu hin qabduuti ijoollee teenya tasii gadii tarafaa sabbarsiiftu makaa malee anuma rabbiin tuusantu na dhufe ilma nama dhufaasanii. Dhagee kan boo'inii dhagee kijjee. Oyyaadha. Kalaas ayyee guyyaa gaarii jira du'aa godhaa bulaadhaa du'aa sirnaa godhaa dhageessanii. Ayyaa amma naan jaaniiti borutti ganama sibii irratti hin deema. Teeleenis ammaan tana sa'a takka galgala daannanni dhaabbatiiti fi amaanillaahi siin jedhii obboleessi kee. Akkasitti jabaadhaati salaataa fi waa hundaa'u masgiidaalee jiru hundatti salaatul qaa'ima akka dhaadhaa itti naa hime dhageesse. Teeleen tun amma horii baasanitti jabaadhuuti abbaa guddaallee itti naa dhageetti salaamu alaikum du'aa sirnaa godhii siin jaajiin. Jira bulchaniiti ganama sa'a 12rraa gabbaasanii hamma sa'aatii 2 fi kanaatti ni dawwalchiisan achi booda immoo ni ajjeesanii kana jechuun jara lamaan kanaatti ammas warra kaleessa ajjeesan malee. Qabattee jirta guyyaa kana harkaa goomee wanni shanaffaadha. Bara guyyaa 21 guyyaa 21 baatii shanaffaa bara 2000.